torban dirree siyaade adoolessa 15 hanga 20 dirree dhawaatti kabajamuuf dhalattootnii fi jaallattootni dirree dhawaa gara magaalaatti galaa jiraachuun ibsame. Sabri Adam dabalata qabdi. Dirree dhawaa jechuun waan cufattu biyya jaalalaa biyya waliin nu qabdi jechuudha. Kanaafuu amma warri ala jiru cufaa torbaan jaalalaa kanaaf kan itti walitti qabamne waannaan isaa warra walirraa badii fi warra walirraanfatee walitti dhiheessuudha. Dirree dhawaa jechuun biyya jaalalaati. Biyya namni gosa hin qabaanne ganduma keessatti wal haguuddanne ganda amistanya ganda lagaharre ganda jechuu malee kana warra amaaraati warra oromooti warra somaaliiti jechuun hin beeknu gugubbaa taphannees uguu maraxanne namne numa maraxannaa taphachuutti taphachaa isaatiitti malee kana gosa isaatti hin taphannu. Dirree dhawaa jechuun jaalalaa biyya jaalalaan beekamtee. Kana yaadannu dirreedhaa torban dirreedhaa siyaasni dirreedhaa illee qophaa'ee waan nyaatan haala gaafa nuti ijoollummaa teenyaan dabarsine san hunda na yaadachiisee yaadannoo ijoollummaa miimoorii mataa hirreessa simbifaa san hunda ni harkinaahi hawwiidhaan eeguu amata dabalee agarree ammallee san caalaa akka agarru abdiin qabate. Akkuma isiitti anillee gizee dura harkee eksaayitii taheetiin dhufee. Waan nuti eeyinee fi waan nuti arginee hedduu garaagara bakka hedduu gammadnee hedduu nama hedduu walirraa badnee warra walirraa hanfannee warra dur iskuula wajjin qaraanee nama ijoollummaatti walirraa badnee cufata wajjin wal arginee. Dirree dhawaan biyya jaalalaati. Dirree dhawaa nuti dhufnee kan dhufnees haa dhufuuti. Dirree dhawaan waan itti guddanne nama. Dirree dhawaatti ka jira. Dirree dhawaa biyya jaalalaa taateef biyya meeqatti dhafanii dirree dhawaan amma hogguun arkee nama hedduu jira. Nuti barchisuu feena. Waan itti guddanne jaalalaa dirree dhawaatti akka nuti guddanne amma jiranis akka taanuuf minyoota kiyya. Continuity haa qabu. Namni ijoolleen dhalattoonni dirree dhawaa naannoo Itoophiyaa keessa jiran silaa isaanii dhiyoodha. Dhufanii akka nuti qoodatan gamanumaan akkirraa keenya dhiyeessina. Warri biyya alaa jirtanis warri labbii isinii laaffisee hoottaa kun. Dhaaba siyaasaati raawwalama ayyaana dirree dhawaati dhabittoonni dirree dhawaa guddaati qoddadha. Itoophiyaas tu bezaalku dirree dhawaa beezina barku so'aachu waa dirree dhawaa tuuddizaaku so'aachu qixxeem dirree dhawaa ayyaamu magdarlee hiyya isaatti ayyaamti gadarzaatu qixxee koom tasaamatu koom adiichu jira. Fisbeetaa sedana haal hoo jamata alfarakku jira midii jamatleem xabbalu amatamatu beeyit gadarzaal dirree dhawaa ayyaamu hiyya ayyaamu. Massabee naga dirreema dirree dhawaa awwal zinaartii baay'ina dirree dhawaa marga gablee gizmaan zina ditaalee baay'ite qixxee koom iddeebee naach baay'ite tira kan bukutaa fisbeetaa sedana haal. Ani xirreen ammaa qarbaa'u la dirree naafqoot saamanti. እዚህ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚያላችሁ ከውጭ ያላችሁ አይ ቲንክ ሶ ውጭ ያላችሁ ኤሮፓ አካባቢ ያላችሁ ሊደርሳችሁ ይችላል ለቅርባችሁ ስለሆነ ለትመጡ ትችላላችሁ ኑ እስቲ ድሬዳዋን እናሳድግ የሚል ነው።